baga guyyaa jumaatiin isiniin gahatee nuun gahatee ji'a ramadaanaa guyyaa xumuraa guyyaan har'aa guyyaa jaalalaa guyyaa gammachuu salaata keenya ibaada keenya rabbi nurra haa qeebalu isiniin jenna guyyaa har'aa kana majliisa lama majlis ajaa'ibaa argaa jirtan kana gara mana isaaniitti galchinee faraarrashnee ajaa'ibatumaan ummata ji'a ramadaanatiif gammadee akkasuma guyyaa iidal fitriitiif itti gammadanii ooluudhaaf maatiiwwan keenya maamiloota keenya warra nu ajajan guyyaa har'aa kana mana isaaniitti galchinee fi zanaa goonee jirra. Akkasuma majlis ajaa'ibaa kanas har'uma guyyuma jumaa kana gara mana isaaniitti galchinee fi ajaa'ibatiin mabruuk jennee ni jirra. Egaa maatiin innaa gammadee nuyis hojii hojjennetti innaa haala gaariidhaan hanga manaa geessinee gammachuu keessan nuyiifis gammachuudha kan jedhu Sa'iid Arabiyaa Majlis harragaa waa hedduu akkasuma safara Hinxooxxoo Barrii akkasuma safara Gulliitti hanga Yaayya Bariitti kan jiru daawwannaas isinii qabadhee dhufeera. Guyyaan har'aa guyyaa qulqullinaa guyyaa Iidal Fitrii bakka kanatti kan solaatan uummanni aanaa darraa kanallee isinii qabadhee dhufeera. Hanga dhumaatti nu daawwattan waa hedduu isin daawwachiisa. Laayik, sheer, sabskiraayib gochuudhaan maamiloota keenya hanga dhumaatti nu waliin tura. Sa'iid Arabiyaa Majlis. Hayyeegaa maamiloota keenya. Salaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Bakka jirtanitti nageenyi rahmanni rabbii isiniif faana haa jiraatu. Akkam jirtan maamiloota keenya. Hayyeegaa guyyaan har'aa guyyaa jumaati guyyaa jaalatamaa kabajamaa guyyaa ramadaanaa ji'a ramadaanaa ji'a xumuraa guyyaa ramadaanaatiin baga isiniin gahatee nuun gahatee ramadaana keenya rabbi nurra haa qeebalu akkuma dadhabbinaan beelaan sooma karramnetti gaa rabbi nurraa qeebalee gammachuudhaan kan xumurru rabbi nu haa godhu. Guyyoota hafan kanas immoo gammachuudhaan kan xumurree jaalalaan raawwannee kan biyya alas jirtan biyya keessa jirtan iid immoo gammachuudhaan kan dabarsinu rabbi nu haa godhu isin hin jenna. Hayyeegaa maamiloota keenya guyyaa har'aa kana majlis arabiyaa ajaa'ibaa gara Hinxooxxoo Barrii eegaa karaa Gulliitti kanatti mana obboleessa keenya galchinee jirra. Egaa gara hospitaala biraa garuu karaa Hinxooxxoo Barrii deemaa jirra isin daawwachiisuus barbaadeenuma kungaa shoola biraa iddoo duraan Sa'iid Arabiyaa Majlisitti hojjechaa ture safarri kuni asumarraan dabarreetti gara haraa achumarraan gara Gulliititti deemuuf deemna magaalaas daawwadhaa jedheenuma hoo tokko tokko gaa hojii qofa osoo hin taane yaadannoo isinii ta'a keessattuu ijoolleen biyya hambaa jirtan biyya keessa yaadu keessa hin oolu kan jedhu waan hawwinuufi kanaafi yaadannuma isinii ta'a jedheen kan viidiyoo kana isinii waraabee qulqullina dhabuudhaan immoo dhiifama isin gaafannaa kungaa safaraa gara Gulliititti karaatti mataa xafarra jira hospitaala fuulduraan jechuudha. Egaa deemaa jirra. Egaa maamiloota keenya safara kanaan ijoollee safara kanaa gaa baay'inaan jirtanii maamiloonni keenya safara kanatti baay'ee majlisoonni baay'een gaa galaniiru ajaa'ibaatiin gaa maasha Allah. daawwadhaatti bashannanaa maamiloota keenya Sa'iid Arabiyaa Majlis yoomiyyuu taanaan filannoo keessan haa ta'u magaala keessan biyya keessan mana keessan sin daawwachiisuudhaan ni beekama Sa'iid Arabiyaa Majlis kun safara Gulliitti gabahaa jedhama guyyaa hunda qidaameedhaaf roobiidhaan alatti guyyaa hunda Gulliitti kun ni dhaabbata waan dhabame hin jiru yeroo ammaa kana galgala irratti garuu manni gara manaatti gaggalaa jira akkasuma immoo guyyaa Iidal Fitriidhaaf qophiin qulqullinaa qophaa'aa jira waan ta'eef kanaaf ka'aa jiranii nuyis gaachumarraan dabarree majlis ajaa'ibaa kana gara mana obboleessa keenyatti qabannee deemaa jirra. Egaa godina Shawaa Kaabaa ana darraa magaalaa Adarree irratti gaa hojiin majlis Arabiyaatiif hojii farnicharii kun haala kanaan babbareedee nuyis akka isin nu ajajatanitti isinii qopheessaa jirra. Kun safara hospitaalaa jedhama. Hospitaala kun dallaa hospitaalaatti achumarraan gara Yaayya Barii deemaa jirra. Egaa daawwattoota keenya kan argaa jirtan kun Yaayya Barii safara hospitaalaa Baajaaj Taraa jedhamudha.
gas maran mana Hussein ga Hussein ga ora abba borten beitani gara sitti qabache onne deema jirra jechuudha buleewwan keenya waan ajaa'ibaati inshallah ga yaadannuma isinii ta'a jennee qofa kan magaalaas hojii keenya wal qabatee magaala isin daawwachiisa jirru kun gaa safara abbaa taraadha manuma Hussein sasuma manuma caasaatti gaa kan galchineerru majlisa ajaa'ibaati gaa maashaallah gaa like share subscribe gochuudhaan immoo hojiiwwan guyyaa guyyaatti isinii gadhiisnu akkasin dhaqqaban godhaa yaada qabaattan komentii irratti nu barreessaa kun gaa mana Musliima Hussein gaa galchaa jira gaa inshallah majlisa wajjin gaa magaala keessatti daawwattaniitu ammoo gara majlisa keenya farashuutti deemna nu waliin tura yaada qabaattan komentii irratti nu barreessaa gaa Saudi Arabia majlisa akkuma beekamu hojjetee qofa dhiisoo osoo hin taane hanga manaatti qabanne deemne qofa haala argaa jirtan kanaan babbareechisnee manatti galchina waan ta'eef isinis yaada qabdan komentii irratti nu barreessaa nu ajajuu barbaadan bilbila iskiriinii gubbaatti argitan kanaan nu ajajuun nu bilbiluu ni dandeessanii jechuudha buleewwan keenya Saudi Arabiyaa majlis godina Shawaa Kaabaa Nadarraa magaalaa Dareeratti gaa hojii majlis Arabiyaa gaa erga jalqabee kunoo Ramadaanni baranaa kun waggaa sadaffaa keessa jirra waggaa sadeen kana keessatti gaa manni bareechisnee baay'inaan gaa keessattuu ijoolleen biyya hambaa dhuftanii warri irratti boqotan hedduun jirtanii furmaata guddaa goneera jennee yaadna akka keenyatti gaa ragaan immoo isinuma ragaan obboleewwan keenya ni hojjechuun qofa bu'aan qabu kan ragaa nu bahu hojii keenya kan nuuf irra taa'ee kan galateeffatu warra hojjechiise waan ta'eef hedduun keessan gaa komentii nu ibsitaniitu majlisa ajaa'ibaati abbaatii keensi 20 gaa kan hojjenneef kun waaw maashaallah mabruuk enneerra obboleessa keenya egaa hundumtuu akka fedhii isaatti kan keessummeessa jiru gargaartan kun abbaatii keensi 20tiin majlis ajaa'ibaati kan hojjetameeru egaa obboleewwan keenya halluu huccuu kana gaa hundi keessan baay'een keessa filattaniitu ammas itti fufa wanti isin irraa eegamu like share subscribe gochuudhaan hojiiwwan keenya guyyaa guyyaatti isin gadhiisnu akkasiin dhaqqaban gochuudha waaw majlisa ajaa'ibaati maashaallah egaa namni akka filatetti ogummaa keenyatti daballee waan ajaa'ibaa kana guyyaa irraa kana mana isaatti galchineef irraa mabruuk jedhaan isinillee halluun isaallee halluu ajaa'ibaati dizaayin adda ta'e tokko maashaallah kanaaf Saudi Arabiyaa majlis naajeetan isin caalaa nuus ogummaa keenyatti daballee akka isin barbaadan olitti kan qopheessinu yoomiyyuu taanaan Saudi Arabiyaa majlis filachuun keessan itti fufa kun immoo majlisa biraati egaa kan obboleessa keenya manuma abbaa gaa namoonni baay'een ijoollee biyya hambaa gaa ni beeytan manuma abbaa kun immoo majlisa isaati majlisa ajaa'ibaa isaati kare 13 majlisa guddaadha mana guutuudha kan hojjechiifateeru kunis itti fufa gaa meen waliin turaa gaa ammas gammachuudhaan bagaa xumura ji'a ramadaana kana arginu gaatee xumurre immoo iidiin kan keenya rabbi nu haa godhu du'aa isol yaa goonu ammallee nu waliin turaa Hooggantoota pirezidaantii biyya waardiyyoota dilee magaalaa baadiyyaa walladhiina macahu jedhe rabbiin kiyyaana goota duwwee rabbii bashaquutu xiyyaan warra ifa quraanaatiin diigu jaahiliyyaa san deebi'amee gara baga siniin ga'e ji'a barakaadhaa ji'a gammachuudhaa kan namuu dharra'u rabbi ittiin nu geeyse shukriin si haa ga'u adriisiitu jaba fagurraa hi'eeynaa خير من ألف شهر أكتات بينا آقل سخيست جباتي دلي في الرادقة خيري باي إفتي قم ربي سكا جيني خل جي إيماناتي تناف اتقهوف قم النكتدا شيطان اللي ربين إشي خيسه دا باتي تنا إيقون قيتولو نسيبة جتشو نمني بيقو قود خيري هند أرقتشو فبديبة أكرا ملكو ينوسي خدن إلهي قمتين يجيسي إيمانا نفاهي بآدلي تنيس نرى لفقائي نفسي في شيطان نمو إن متاع النقبي خراخي نبوسي إسان قبن دبي قلمي ورم الكاهي خيسان نختبي ننقلن نما أمر من جرات في جئة خنا إيجي ملكي إشين قبدو أمو إراديجي ننتاسسين جنة ربي خين يجبا
qooda khayrii hunda nuuf laaffisi gabaa garii ramadaana eegee ajrii ishin qabdu butaa garii oson geenya umriin biraa kutaa garii zikrii fi qur'aanan baay'ifata qooda garii dantaa dhabee harkifata booda garii iimaana buuqatee qoma isaa jiisa garii dantaa dhabee useefirraa ciisa qiimaa baatii tanaa haa barruu yaa namaa khayrii dalagachuu nurratti dirqama. Eegaa maamiloota keenya laayik sheer sabiskiraayib gochuu keessan hin dagatina khayrii dalagachuun ilma namaatiif dirqama. Egaa nuyi Sayyid Arabiyaa Majlis hojii khayrii dalagee uummatas ka tajaajilee uummataaf faayidaa kennu rabbi nu haa godhu nuufis du'aa nu godha qalbii warra wal cabsine hunduutti keessan afuutullaa nu godha ji'a rahmataa kana kan xumurree idiin illee geenyu rabbi nu haa godhu. Egaa guyyaa irraa kana kunoo mana obboleessa keenya mana Ahmad Muhabba gaaffaa goonee faraara shaafii jirra. Akkuma argaa jirtan kana majlisa ajaa'ibaati majlisa mana guutuu ifama. Egaa ni beektanii Ahmad Muhabba namoonni baay'een ni beektanii maashaallah nuyis gaaffaa goonee fi gaxaaxamnee fi mana isaa bareechifneef irraa. Egaa keessattuu yeroo ammaa kana ji'a amma darbe kana keessa jiraattonni magaalaa keenya magaalaa Adaree jiraattotumatu irra caalatti fayyadamaa jira mi'oota keenya. Kunis maali jechuudha waan qulqulluu dhiyeessuun ofiifi waan qulqulluu dhiyeessuun ofiifi kanaafuu nuyis gammachuudha kan nutti dhaga'amu. Akkanatti uummanni itti gammadee asumatti ilaalee hojii keenya waan jiru ilaalee dhufee nurraa xalabatu kana nuyis gammachuudha kan nutti dhaga'amu. Kanaafuu isaanis fagoo biyya fogoorra fiduun hafee asumatti akkuma argaa jirtan kan asumatti gaxaaxamnee fi asumatti uffata barbaadan filannee fi faagoonee fi maashaallah mana isaanii mabruuk jechaa ni jira. Egaa Sayyid Arabiyaa Majlis biratti egaa hojiiwwan hedduun karaa farnichariitis ta'ee maashaallah Ahmad Muhabba faadhee argaa inni kinoo harruma kana irratti faahichaa jira. Xiqqoolee naa gadhiisachaa ni jira kinoo boota na sirreessachaa ni jira malee inni gaatti gammadeera gammachuun isaa gammachuu keenya. Uummanni egaa yeroo hundasaa waan hojjechiise tokko irra caalaatti gammadee waan babbareedaa kana inni argate gammachuun isaaniin oolu. Kanaaf Sayyid Arabiyaa Majlis hoo dhuftanii daawwattan hojiiwwan keenya kan nuyi jennu olitti argattani kan jennu. Egaa guyyaa har'aa kana majlisa lama obboleewwan keenya halkanii guyyaa sa'aatii hojii keenya dabalannee hojjannee iidiif akka ga'uuf jennee kinoo galchineefirra guyyaa boruutis majlisa biraan ni galchina. Inshaallah rabbi nagaan nu haa bulchu itti fufa. Hojiin Sayyid Arabiyaa Majlis biratti hojjetamu tartiiba isaa eeggatee haala gaariidhaan akkasiin yaaddanii olitti hojjannee mana keessan ni bareechina kan jennu. Kanaaf ammas akka argaa jirtan kan kun abbaatii kinasii 25ti ol ka'iinsa 25. Egaa mana guutuudha kan hojjeteeru manni majlisaa manni Ahmad gaa mana guddaadha kaaree 13 majlisa guutuudha ol jechuudha. Kallattii lamaatiin gamaa gamanaan hojjetee kun karaa gamanaati. Egaa qulqullina viidiyootiin waraabbii viidiyootiifis dhiifama sin gaafanna. Kanaaf Sayyid Arabiyaa Majlis xarbeezonnis illee haala itti ta'amsaanii dizaayinii qabanii akkuma argaa jirtan kan kun immoo beebii tiraasota ijoolleen gamaa inshaallah itti gammadanii itti burraaqan rabbi isaan haa guddisu. Egaa hojii Sayyid Arabiyaa Majlis ifatti hojii jalqabarraa qabnee hanga xumuratti hanga hojjannee manatti galchuutti muraa boondirii irraa eegallee kan isinii dhiyeessa turre. Kanaafuu yoomiyyuu taanaan hojii Sayyid Arabiyaa Majlis jiraattanis jiraachuu baatanis nuyi waan qulqulluu waan isin gammachiisu isiniif hojjannaa. Eessuma ta'a biyya barbaadan teessanii nu ajajuu ni dandeessan isiniin jenna. Laayik sheer sabiskiraayib gochuudhaan immoo akka nu jajjabeessan kabajaa isin gaafanna. Sayyid Arabiyaa Majlis warri bilbilaan bilbiltanii argachuu barbaadan karaa feesbuukii, karaa iimoo, teelegiraamii, waatsaappii gareetiin akkasuma yuutuub chaanaalii keenyarraan nu argachuu ni dandeessan. Duwwaa 943 lakkoofsi kun karaa sooshaal miidiyaa hundaatiin nu argachuu ni dandeessan. Karaa masmaraatiin immoo duwwaa 920
soddomii lama sagaltamii takkaan hoonu bilbiltan nu argachuu ni dandeessan. Dabalata bilbilaatis ni qabna. Kanaafuu Sayyid Arabiyaa Majlis biratti gaa akka argaa jirtan kanatti faa zana wani jirra. Mee yaada keessan komentii irratti nu barreessaa. Majlis ajaa'ibaati. Uffata bareedaa, uffata Turkiitiin, boondidii sadarkaa tokkoffaatiin haala isin barbaadan walitti gaa kanatti qopheessinee mana obboleessa keenya faa goone firra. Guyyaa boruutis viidiyoo biraatiin majlisa obboleessa keenya kan biraa kaaree 13 kan biraatis guyyaa boruu ni galchina. Hanga zanitti nagahaan gammachuudhaan akka nu turtan abdii qabna. Yaada qabaattan komentii irratti nuuf barreessaa. Waan waliin turtanii waan daawwataniif guddaa galatoomaa. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.